hacee goota koo hacaaluu ilma sabaa goota akka keetu galmee seenaan darbaa weelluuf geerarsi kee qindaa'ee wal keessaa miira tuqee onnee namaa kaasaa ergaansaa cimaa mooraa bashaaraasaa qabsoo Oromoo ittumaa jabeessaa nafxanyaa quba dooluu egaa barana galuun keenooluu du'aa lubbuu horuu lafarratti hambifnee lubbuu du'aa ta'eef ofii lafa gadhiifne namni nursee nagaan dhaammatu wadda kana caaluun deessaa kaan gariin garaa siree nooraa garaa diddeessaa ayyooman garaa hire ana caalu hundeessaa lubbuu bili qabaatuuf maafan gola naannahaa saba koffalmee du'een goota Oromoo ta'a akka jedhen goone sabaaf fakkeenya tahaa kaayyoonni wareegame feenyut galmaan gahaa maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafata isaatii tokko du'ee tokkon taa'u gurgaggalaafata isaatii kayi qeerroo kayi Oromoo kayi Oromummaa gumaa ijoollee kee baasii cabsi garbummaa Oromiyaa bilisoomte jaarrachuun amma Hinfaarri Itoophiyaa sunii mee maaluma nuu goote lubbuu ijoollee Oromoo hedduu galaafatte akka yakkamtuu qomoo mana gubanii nurratti diigu qarreef qarreejjeesanii qawwee nu duukaa fiigu Oromoo qabeenya qabu gumbii jalaa diigu miidiyaatti bobbaasuun dhugaa jalaa dhoksu wajjin jiraachuun erga ta'ee du'aa kan du'us nu'i kan hidhamus nu'i nuuf hin qabu bu'aa haga'u egaa jireenyi wal keessaa nuti warra gumaati gumaarraaf kaleessaa otoo ittiin dammaqin eebbisaa addunyaa nyaatte nuti callimnaan dhaadhii galaan dabalatte bara dammannee irra jennuu sacaalu galaafatte hiiki yaa'aa bi'ii hidhamaa siyaasaa Jawaar Mahammad Abdii Raggaasaa Baqqalaa Garbaa Mikaa'el Booranaa qabsaa'ota hedduu hundayyuu wal faana qabsaa'ita malee qabsoodhuu hin dandeessu waan qabsaan kufeef kaayyoo isaan hambisu ilaa Oromoo beekii qabadhu lapheetti fanniin qabsoo keenyaa egaa sirnarratti Oromoo maaliifi mana teessee duuta amma yoomitti reeffa lakkoofta qawween garboomte qawween bilisa baata lakkiin hin jiru jiran si'ee malee baay'ina koof dadhee jiraachuu koo laalee maal godha baay'inni miliyoonni 50 narraa hongofne sirni waggaa 150 midhaan malee habaqii dilbii isaan kaawwatinaa garbummaan hundee buqqisaa malee ilmatti hin guddisinaa hundeen galagalchinee damee shirraa kunnaa himboo kana caalaa himboo goototaa fi kaayyoo wareegamanii kaayyoon isaan kufee fi galmaan gahanii dhaloota dhufutti maqaa gootaa faarsanii Abii ilma nafxanyaa masaraa mootii teessee tarsiimoo qabsoo habashaadhaaf keessee uummata Oromoo ittiin ficcisiiste bilchiginaa nafxanyaa Daawitii alagaa Oromoon mee maal goote kaan ajjeessee kaanoo dhiiga daawun qofaan hin guffisu abii nafxanyaa kaabaa beekumsaaf qabeenya keessanii akka wal qabaa kana achi sabni qawwee hin qabne bara baraanuu garbuma ta'ee hafaa ilaalaa Sudaan kibbaa ilaalaa Eertiraa qabsoofte akka keenya biyya jaarantee jira Oromoon galaana irra dhangalaana jabaadhaa yaafiraa biddaa garbummaa isa xumuraa wareegamanii aarsaa ta'utu jira ariifadhee arguuf guyyaa bilisummaa biyya haaraa hundoofte daangaan isaa eegamaa sabni kabajamee mirga abbaa biyyummaa dhiigaan dhufe dhiigaan biyyee eegama galatoomaa Nutik esani